Keenyaas akkan taane aalammii gurra walii galcha. Amantiif kutaadhaan hin baanu nu Oromoon tokkicha. Kanaaf falmannu bilisoomuuf tokkummaatu nuuf qoricha. Akkanaan jechuu beeka qajeelcha lammii xiyyaati waan naan jettuun eegaa. Hadiida, hadiida caalti tokkummaa, hadiida, hadiida caalti. Akkam jirtan bakka jirtanitti nageenyi isinitti haa ta'u. Bohaartii tokko qabannee isinitti dhufne ijoollee dheeraa magaalaa qofaan akkasumas Yuusuf Beechoo akkasumatti ijoolleettan hedduu fakkeenyaaf akka dursaa fi kana har'aa kana mayyuullee asirratti argama. Kanaan bohaartii keenya kanumaan isin garsiifna qajeelfama keenya hordofaadhaati achuma subscribe hin dagatinaa like jalatti illee nu katabuu hin dagatinaa. Isin bohaarsina bohaartii keenya gammachuu isin garsiifna. Ijoollee bohaartii teessan daawwachuudhaaf turtii gaarii wajjin. Jinniin qadaada duratti hin qabdine. Aboota eeggarsa guuraa miila kana bishudiiba geessina. Amma deemu fi qagaraa qorii. Miilli kun gannaa ganama maddaa bishudiiba geessina. Aboota qabdi jinniin qayyarate. Aboo miilli isaa ol guutuudha. Xinichit aboo kaatti sirraa buufnaa kootana. Mataan simbirillooyne. Hanqinni simbirilleessine. Deemu si gugguba. Simbirilleessine maali kun? Deemu qagaraa qorii. Jilbaa kun. Qagaraa qoree. Qabiila kan duuba. Deemu si qagaraa qorii. Kaasummaa. Miilala. Alla baddee bishidiiba. Abboota eeggarsaan akka nuyi naa dhaabbattanii barbaadda. Rakkataa keenya tokko qofaa siqitti argama akka deeggarsaan guurtanii fi nu cinaa dhaabbattanii isin barbaadda. Kabajamtoota keenya warreen qofaan siqtaan ni jira. Mucaa kana daa'imaan akkana ta'e waa fadheetii miti akka nu cinaa dhaabbattan. Qofaan siq subscribe gootanii akka wallaansa gootaniif isin barbaadda. Kabajamtoota keenya.